ورحمة الله وبركاته. أرى عبد المالك مالك أبتي دفجت جون كيسنا كان إن أول شيء كده كمال إيدا تنانس نيو بادا أني ديو ترتي فيديو ترتي سني ورابي توري فيديو ترتي رتي نمي توكو توكو مالي فاكا ورابي أكسي فينغال لشاكي توكو مياني بيكا ani mo amale sini waramne tartibana sini warabe fini woni sini website ni sini warabe zoni website wa ke sati bare fatani akan si fede chada namni baye website sanra bare fo sani bare si de chada devie mo bakabrati devie website bra ke sati anga kar si di basadi te gurgura te chada bare fama la ko se kuma tokko je chada kuma tokko يجون بربر يجون بر بر يوناتي يوناتي بر لا متافا متافا مي قدرت لا متافا ميتي لكن بر يفهم كم تقولي وكم بيسات أنا ما يورو برات وجد إن شاء الله ما بيساتي نار كفال لسه تك نار كساتي غبا إيش نما مرافو أزمانين يوتيوب كيالي سبسكرايب تولشا أم ليني ولي شير قداتي شير شير قوتشون دعاتنا ناس جبيسا أكان أميلي تهتمي كيسك ديبوشن ورا بوجهارا أميلي كيسن كيمو كبا أكايلة تراني إيشن أوناتة إيشن دوباتي لالي أكتشيمي كيس ديمي إنغرسي بوجهار كنا فيو أميلي إنجراتي كان ليني ديبوشن ورا بو يو كاني نمو بيتاني ميرما كنا فينا ما شاء الله الدنيا فقاتة جرتي الدنيا نين ديم تجرتي نتهو سجرا وانت نتون دكينا اسمتي وقافتا egale char amara onen ka batte de shopping je onje no char shopping shopping je chumal shopping je chuno kuma jinu beta fakenya ka amazon je char pit lung je dama mo website je no go batar gamu in lelin google ke san argama je char kenya google ke sa akayo ka bari patanta te ni duva isa kana putani adunya bra ke se da fatani go gachi den fakenya amazon ke satti amazon ma fi website kan ul kapsi tani gurguru tande tan cha cha fata ke sa namma amar unne no jita ju website kan ra ta umale ka singa sa ju isi website bra de len da bra tani amazon ke san har kana ga chu tande tan cha amazon ke sanin adunya tan gu tura gurguru chu tande tan cha ra sa le ni mo system sa baro je cha namni be tani namar ra bara kuno takan mo da ju ku te singa sa opsan dalagi muran no ranje chada ba kamre dalagi kana copy sinje da umi sinje da acci boda mo ba kana len isani akasa de be kan ergu len isani je chada kuno sirra acci kan ergu nu je chada ayye atimo qarra kami qabdalat qarra kuno biyo ta na hunda ke ta gurura qarra qabde je chada qarra biyo ta miske jiru aske jiran je chada gurura curi dande ta je chada kan len mo akamit isu makana website kana je chada amazoni world cup sifta yo everybody shopify website he dujira je chada inshallah ruma gaddem na kono anome website ngartida kono sita ma shopify ka jero misakana kuni esin je dama kunila vis jirama kun akunamati jira amazoni mo jira jechara dura durso wanni ati behu qabdu ke sa ta kawo ne sin behu qabdani maqa ke san gutu da fi email ke sanin address ke saninin amalle la koisa mana ke sanitin banachu dan da qabdani garo ani wan dan da nati fakkanne manni biye ke sa ta kanu bale wanke ne kan biya raba jiru wan dan nati fakkanne an rambe yo dan da ta mukradda yon dande nemu arake sani sabara in sha Allah yoro bira wan bira tin wole dufna in sha Allah yoro bira wan bira ka bade sin dufasi le nin jecha wari dande ti te kapdani kanje tun dande ti waraka yo ka batani eddo adresa adresa mena ke sin la ko se posta ke sin yo ka batani amazon ra lengu rachu dande tan jecha da khasal bate he amazon ra nam malle nin bazagore yo ka batani rakoto komleti proportional wanje ramu jira amazon brete mo professional fratani jambri bri afortama kaltan je chara jambri afortama kaltan amazon ri acci boda
ووهانغا توكو بارسنتي تربات ميشان أمازون توجتا بارسنتي دي ميشان موشن توجتا يو برباد نمو أكا بارسنتي دي برا ريبايو أمازون جوتو لغو جو دان دي تاني إسيني ويب ساتي بيشاول كافشل تاني أمازوني فاقا توكو ني كابل تاني أمازون غو تسيني وجتا جتا هايا بس إني كوني مو إسا كان جتا آتي Ufi keti ojetta, saya kan rata cara kan nombor orang itu bukan terjadi. Ufi keti ojetta, ufi keti mu nama serabi tulle barbada, akemiti barbada, akemiti arga dalle wajib. Ufi kafah cungke cakito kumalida. Akan aku kata yo, meja mata keti kawat tebu aku dah ni arga ta, jangan yo kita te hangga beri mereka kata o, ane garu makis senudan rumalifi. بنو درك أما جت جارا مين ولاس يعني جناني كان اللي نمون إنتي تا كله نمبر باتيزو برتارا بيوتلان ديداشي جا واباي نعافة جت جارا نسيس بيت جارا كنا في جارا يرو برا بنتي نانكيس ديمتي زينكار تيسا Email isa kopi sefi je cara wanita nombor 5. Ini amati email mavi passport diko fana magafata. Acibo insya Allah rasa ini lagi je cara. Kami tak kah cerita cipta ini lagi cara. Video berat ini je cara insya Allah video tertib mau kapsi je. Karena di sini mu koma gula ya sini jereti amaler dewi siara cisa subscribe solca share oli goda oli le napera. Ya sini lebih ter insya Allah wan anda kah detik utani. Akana kuno kuno mati demna asyik tiga kuno asyik lelain jira diham guta dem tani jecara kun tertibuan itu ini singka pada guta dem tani ira aci boleh mu akana guta akana tweet tani boleh mu debit tani tak kasupi five tak kamazoni golka sifatan jecara e golka sifatan ibu boleh mu cara baje kapdani shopi five kau pernah baca saja bukan tani Alibaba dah ni wali firu dan det. Alibaba dah wali firu dan det. Tanjat cara Alibaba ni wali firu tani. Gatin Alibaba rati open niu kami jadi dah guru ramu gatin sa rakasa. Karena jadi cuni nafah ninggilipa anggota koran tau kami tani. Jara yo tasara ko wili umum itu wali tani wajah sura fin dirka nafah ninggilipa sin para baca sara ko samfra cura fin. Karena menunggu anak gadu rakun sa umum malah karena ini apa nih kile paling beku kapten jajar. Akan ini gabi fatna bekum sini gabi fama bekum sa nama tujuh ufit tidak malah bekum si demi fina mati dulu. Apa barbada tabas sok ada jajar akas. Insyaallah amma kono akan agak sen na. Apa kenya fi upata majulu karena ani yo berfama wira rab berzu berbata kenya fa kenya fi apa orang tak kajin berada? Amma asing kanan moni gudi fatda kisah tidak lada aci boda nak fatda je cak orang tak nak diri fatda. Acit boleh mu berrefama referunan dan daya berrefama learning gara dua guna as berrefama guna cukup banjira, anam guna roksa itu berkaca dua guna tu kada. Acit boleh guna berrefama dan jira, acit berrefama jaca, acit berrefama de. As ya, si Najala tutul jutan data ni Najala beri jutan data ni kuno as cira as ini mu akan terjerat deh. Thank you.
barreeffama yoo barbaade bifa biraa gochuu nan danda'a. Yoo barbaade kanallee gochuu nan danda'a jechaadha. Kanoo isin immoo kana booda yoo duraanii asirratti akkana gootanii jiraattan jechaadha. Deebitanii jala kanaanii carraa isinii kenna. Amma fakkeenya anamma waan gara websaayitii biraa irratti waan waliin qabsiifneef carraa nani qabu as keessa galchuu jechaadha. Asitti akkana ilaan banne qabachuudha jechaadha. Achi booda immoo isin yoo wanni biraa qabaattanii gara websaayitii biraa qabaattanii otomaatika inni iyyuu gara isin qajeelcha jechaadha carraa isin kenna. Ana fakkeenyaaf ammaaf asitti goolabee jira. Har'aa viidiyoon irraaf waraabe kana fakkaata barnoonni kiyyiyya kanarraa asitti goolabaa. Viidiyoo itti aanu hanga walitti deebinu hangasii foto tolchaa. Viidiyoo illee inshaallaa torban keessatti al-lama waraabaa. Yeroo lama qofa waraabaa jecha torbita keessatti yeroo lama waraabaa. Kanaatiin yoo isin na cimsitan jechaadha sani kan inni baay'isee torbanni yeroo lama kan waraabu. Yoo isin bira hamileen xiqqaa ta'ee kan inni waraabullee ni xiqqaata. Kana jechuun torbanitti al takka tahaa, takka torbee lamatti al takka tahaa, takka ji'atti al takka tahaa maalii fi meebii carraa tasa dhufanii argan waan jedhuuf kanaafiin akkas ta'a jechaadha. Kanaaf afaan Oromoo qofa hin dalagu viidiyoo afaan Jarmanii ni waraaba. Kanaaf gara kanaan akkasillee siiniif illee banuu ta'uu siinillee gara kanatti akka kaa'atanii jecha viidiyoo kana waraabee namni irratti hojjechuu dandeettan akka carraa akkan argattanii irratti hojjettanii jecha kanallee as keessa baaftanii anuma as keessa kana baasee ayiseenii kun as keessa wantoota barbaade baafachuu nan danda'a as keessa jechaadha. Waan barbaade fudhachuu nan danda'a jechaadha as keessa. Yoo barbaade isa kana fudhachuu nan danda'a. Awwaala dura dursoo isa kana jala akkana argifadhe. Isin immoo na caalaatti yaaddanii hojjechuu qabdan egaa akka kiyya kanatti osoo hin taane isin nama gara meeshaa addunyaatti akka ilma nama hawwatu gurguratan waan ta'eef itti yaaddanii meeshaa keessan diriqeeffattanii akka inni bareedutti tolfattanii akkasittiin gabaa argattan waan ta'eef akkana gootan jechaadha. Fakkeenyaaf ammoo fakkeenyaaf kanaan ilaalaa silaa guutuu isaa jechaadha. Anamma fakkeenya kanuma hojjedhe jechaadha. Kanumatu iyyuu fakkeenya gatiin isaa ol dabala jechaadha. Gatiin isaa kun eessa gahee jira iyyuu naaf hin garsiisu jechaadha. Sababiin isaa waan ani websaayitii tokko waliin qabsiisaniif jecha. Isuu websaayitii biraatti kan wal qabsiisee jira taate na garsiisa jechaadha. Gatii isaa ammata jette naaf hin kennu. Sababiin isaa websaayitii tokko walitti hin qabsiifnan akkanumatti isin waraabe waan ta'eef yeroo biraa inshaallaa. Shopify kana wal qabsiisee irratti isin hojjeta inshaallaa gara jara lamaan irratti walitti firoomsa jechaadha. Rakkoon qabaatu torbee lamaafiin hayyama qabaan dafeetiin ofirraa cufaa isin garsiisa jechaadha. Akkasi isin hundi beektanii asalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ammaa fi viidiyoon keellee ta'ee dama gahuuf deema waan dhaggeeffataniif inshaallaa galatooma waliif illee sheer gochuun dagatina waliin illee.